Akkam jirtu hordoftoota keenya kun TV Afaan Oromoorraa tamsaasa kallattii isin bira ga'uudha oduu isinitti muutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Lamsaa'ish Barraan jedhama kantiibaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuudha. Baga ayyaana Irreechaa bara 2014 isiniin ga'ee nuun ga'ee jechuun barbaada. Keessattuu Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa biyya alaa jirtan hundi keessanuu ayyaanni kun ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana tokkummaa humna walii taanee karaa nagaatiin kabajnee karaa nagaatiin eenyummaa keenya caalmatti daran cimsinee ayyaanatti mul'isnu waan ta'eef hundi keenya gahee nurraa eeggamu akka baanu carraa kanaan dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Irra deebi'ee hundi keessanuu Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa biyya alaa jirtaniif sabaaf sablammii hundi keessanuu ayyaana Irreechaa bara 2014 baga isiniin ga'ee baga nuun ga'ee jechuun barbaada. Ayyaana Irreechaa yommuu ayyaaneffannu duudhaalee fi safuuwwan ayyaanichaa eeguudhaan ta'uu akka qabu miseensa gaaddisa gadaa maccaa kan ta'an abbaa gadaa kabbadaa ejetaa hubachiisan. Ayyaanichi madda galii turizimii akka ta'u nageenyi isaas haala amansiisaa ta'een eegamuu qaba kan jedhan ammoo hoogganaa ta'anaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Hundee Kabbadaati Haayiluu Miidhagsa. Ayyaana galateeffannaa jedhamuun Oromoota biratti kabajaa fi ulfinna guddaa kan qabu ayyaanni Irreechaa waggaatti yeroo lama birraa fi bona bifa ho'aa ta'een ayyaaneffama. Ayyaanni birraa bara kanas akkuma gumiin abbootii gadaa Oromiyaa kaa'een sanbataa fi dilbata dhufu hora Finfinnee fi Bishooftutti wal duraa duubaan kabajama. Irreechi birraa malkatti kabajamuuf jedhu kun duudhaalee fi safuuwwan ayyaanichaa eegee kabajamuu akka qabu abbaa gadaa kabbadaa ejetaa hubachiisan. Oromoo dhumti keessi yeroo dubbatu amma fakkeenyaa fi nami surree uffatee durbi surree uffatee wantoonni naqxu. Irreecha naqxu hin dhoowwan. Safuu. Safuu. Eeboo qabattee waraana qabattee naqxu. Safuu. Walabaaraa gamaa gamana dhaabbattee naqxu. Dargaggeessi keenya qeerroon keenya qarreen keenya qabatanii deemu. Cuulleen uffatanii deemu qabu. Wucuu safuu qabu, hanjilba isaanii qabu, asga uffanni isaaniillee, handurbaas dhiirrillee akkasi. Safuuwwan Irreechaa kanneen qaamni kamiyyuu nuuf beekuu qabas jedhan abbaa gadaa kabbadaa ejetaa. Dargaggeessi yeroo tokko tokko shimala qabatee deema. Shimala eenyutu eeyyamee? Urgeessaa qabatu urgeessaa, ulee ejersaa, dheeraa, horooroo. Horooroo isa jedhanii namoonni yeroo baay'ee bokkuudhaan horooroo jedhu. Horooroo miti bokkuun. Bokkuun mataa isaati. Bokkuun mataa qaba. Abbootiin gadaa alangaa qabata kunoo garaftuu. Garaftuu yeroo tokko tokko asitti jallatee jira. Garaftuun kun zariin kee badu jechuudha. Barinni jallaan asitti qabatu sun inni asitti qabatee jallaan suni seera ittiin hin tumani. Kunillee safuu duudhaa qaba jechuun Oromoonis dhala keettaa darbu asii gadee. Boorana bareentuudha nuti miti. Asillee boorana boreentuttis gadaa darbu. Tuulamaa fi maccattis gadaa darbu jechuudha kun. Hoogganaa ittaanaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Hundee Kabbadaa gama isaaniitiin irreechi siyaasarraa bilisa ta'ee kabajamuu danda'u qabaa jedhan. Maaliif sirna keenya kana yeroo hunda sirna yookaan immoo guyyaa namni sodaatu guyyaa hawaasni biraa irreechi nutti dhufe jedhu maaf ta'a kan jedhu sirriitti dhaabbatee ilaaluu qabaa jechuudha uummanni Oromoo. Sirni kun sirna guddaadha. Sirna Oromoo bira dabarsinee sirna addunyaa akka ta'uuf UNESCOtti akka galmaa'uuf dookumentiin jalqabaa hojjetamee qaqqabee jira. Kun kan ta'u kan galmaa'uu danda'u garuu sirni kun nageenyi isaa karaa amansiisaa ta'een yoo itti fufuu danda'e yoo hawaasni keenya jedhee qabatee duudhaa isaa ganamaatiin irreecha kana bahee irreeffatee rabbitti kadhatee galuu yoo danda'e jechuudha. Irreechi madda galii turizimii akka ta'u mootummaan naannichaa abbaa ayyaanichaa kan ta'e uummataa fi abbootii gadaa wajjin ta'uun ni hojjetaas jedhan obbo Hundeen. Ivantoota xixiqqaa biyya kana keessatti gaggeeffaman keessatti turistoonni hedduun biyya alaatis biyya keessaatis hin dhufu.
Kan keenya gaafa ta'u gaafa ayyaanni irreechaa kun kabajamu garuu tokkoffaa sodaa adda addaatu jira jechuudha. Sodaan nageenyaa wal qabatee, sodaan dirree ayyaanaa caala dirree siyaasaa gochuudhaan wal qabatee dhimmoonni kun waan jiraniif tuuristiin immoo jalqaba kan inni ilaalu nagaadha. Ayyaanni kun nagaan kabajame, nagaadhaan anis irratti hirmaadhee manatti galaa kan jedhu ulaagaa isa jalqabaa godhatee manaa ba'a jechuudha. Kanaaf ajandaawwan akkanaa kana karaa qabsiisuun baay'ee murteessaa ta'a. Ayyaanni irreechaa hambaa seenaa harkaan qabamuu hin dandeenye ta'ee yuuneeskootti akka galmaa'u sochiin jalqabamuun isaa kan beekamudha. Kabaja ayyaana irreechaa fi qophiin barbaachisu xumuramuu qindeessaanii koree ayyaanichaa kabbadaa deessisaa himan. Uummannis nageenyummaa ayyaanichaa tiksuun ayyaanicha milkiin xumuruu fi gahee irraa eegamu akka bahan waamicha dhiyeessaniiru. Teediroos Tolaa dabalataa qindeesseera. Ayyaana irreechaa kan irreecha malkaa hora Finfinnee fi hora Arsadiitti wal duraa duuban fulbaana 22 fi fulbaana 23 bara 2014 kabajamu milkiidhaan xumuruudhaaf mootummaan qophii gamasaa gochuun ibsameera. Kanaafis ayyaana irreechaa ayyaana guddaa fi calaqqee uummata Oromoo mallattoo eenyummaaf tokkummaa uummatichaa ta'e kuni haala duudhaa ayyaanichaa eeggateen milkiin akka kabajamuuf qophiin ta'eeraa jedhan qindeessaan koree ayyaanichaa kabbadaa deessisa. Ayyaanichi hambaa ta'urras kan darbe feestivaala guddaa miiliyoononni kan itti hirmaatan ayyaana ulfoo kan hiikoo guddaa qabudha jedhan. Oromoodhaaf immoo addatti mallattoo tokkummaati. Ayyaana irreechaa kan waggaa tokko yeroo tokko qofa dhufee kan deemu otoo hin taane kan sabni keenya akka utubaatti tokkummaa isaa ittiin ijaarratu. Oromoon waa waliin qabu keessaa inni guddaan akkuma sirna gadaa afaan Oromoo ayyaana irreechas akka mallattoo tokkummaatti itti fayyadamee sabni ittiin ijaaramaa jiraachuunsaa beekamaadha. Ayyaanni irreechaa yeroo itti Oromoon alaaf keessaa kaabaaf kibbaa fi bahaaf lixaan hedduminaan itti wal argan mallattoo tokkummaa fi calaqqee eenyummaa ummatichaatii jedhanii qindeessaan ayyaanichaa obbo Kabbadaa Deessisan. Ayyaanni irreechaa kun Oromoodhaaf waltajjii tokkummaa fi miidhaginaa ta'es kan qabsoo guddaadhaan argame ta'uu ibsan obbo Kabbadaan ibsa miidiyaaleef kennaniin. Ayyaanni kun ayyaana ta'uusaa olitti ayyaana qabsoodhaan dhufes waan ta'eef Oromoo biratti bakka guddaadha qaba. Tasumatti kan dhufee miti. Ayyaanni kun akkuma salphaatti kan laalamu miti. Ayyaana qabsoodhaan dhufe waan ta'eef ayyaana siyaasas miti, bakka siyaasas miti, bifa addaatiin kan laalamu Oromoo biratti kabaja guddaa kan qabu. Ayyaanichi turizimiifis kan ooludha kan jedhan qindeessichi obbo Kabbadaa Deessisaa sabab-sablammoonnis duudhaalee miidhaginaa fi eenyummaa uummata Oromoo kan itti hubatan ayyaana araaraatii jedhan. Sabaa fi sablammoonnis sababa ayyaana irreechatiin aadaa Oromoo, uffannaa Oromoo, dhiichisa Oromoo, sirboota Oromoo kan itti beekan addunyaanis saba guddaa ta'uu Oromoon saba guddaa ta'uu saba nagayaa ta'uu kan itti beekani. Ayyaanni kun duudhaadhaanis yoo ilaalle hiikoo guddaadha qaba. Irreechi ayyaana walootii kan jedhan qindeessichi miidhagina ayyaanichaatiifis giddugaltummaa qaama kamuu malee kunuunsuun barbaachisaa ta'uu isaallee dubbataniiru. Ayyaana kanarratti kan hirmaatan Islaamni jira, Kiristaanni jira, Waaqeffataan jira, amantaan garaagaraatu jira. Ayyaanni kun kan walooti jechuudha. Qabeenya walooti waan ta'eef akkaataan itti kabajamuu qabuu fi ayyaanni kun itti kunuunsamuu qabus bara kanas akkaatuma barameen akka qabeenya waloo, ayyaana waloo kan nama hundaa, kan saba hundaa, kan gosa hundaa, kan amantaa hundaa, kan dhiiraa dubartii, kan xiqqaa guddaa ta'uunsaa hubatamee ayyaana kanaaf kunuunsa barbaachisuun akka kabajamu carraadhuma kanaan dhaamsa koo dabarsuudhaan barbaada. Milkii ayyaanichaatiif mootummaan qophii gamasaa xumuruulleen himan. Nuti akka mootummaatti qophii nurraa barbaachisu xumurree jirra. Ayyaanni kun ayyaana uummataati. Hojiin mootummaa kan ta'u nageenyummaa isaa eegsisuu, ayyaanicha beeksisuudha. Kana gochuu keessatti bakki ayyaana irreechaa itti gaggeeffamu kan hora Arsadees, kan hora Finfinnees qophaa'ee miidhagee uummata keenya eegaa jira. Nageenya uummataa eeguudhaaf qaamni nageenyaa hundi hojii keessa galee jira. Koreen garaagaraa dhaabbatee koreen fayyaa, koreen nageenyaa, koreen qophii iddoo adda addaa dhaabbatee hojii keessa galee qophii guutuu taasifnee jirra. Ayyaanichi carraalee gaarii fi milkaa'inoota danuu keessatti kan kabajamu yommuu ta'u, qormaatileen baay'een akka jirantu himame. Kanaafis hundumaan ol uummatni Oromoo nageenya isaa eeggachuu irraa kaasee waan guddaan akka irraa eegamu ibsan. Ayyaana nagaati jecha nagaan yoo dhabame uummanni biyya kanaas uummanni addunyaas nu komataa nu taajjaba jechuudha. Isa kana hubachuudha. Iddoon irreechaa iddoo safuu, iddoo kabajamaa ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Iddoo falmiin garaagaraatti gaggeeffamu otoo hin taane iddoo uummanni Oromootti wal argee safuuf duudhaa kaleessa Oromoon bulfate
sana itti fufsiisu, iddoo tokkummaan isaatti calaqqisu, iddoo guddinni isaatti mul'atu, iddoo miidhaginni isaatti mul'atu madda dinagdee ta'uu danda'u ta'uusaa hubachuu barbaachisa. Milkaa'ina ayyaanichaatiifis magaalota lamaan irrattuu jechuunis Finfinnee fi Bishooftuutti koreen ijaaramanii bakki simannaa keessummootaas dabalatee haaldureewwan barbaachisoon hundi xumuramuu qindeessaan koree ayyaanichaa Kabbadaa Deessisaa ibsaniiru. Milkii fi miidhagina ayyaanichaatiifis gumaachi nama hundaatuu murteessaadhaas jedhameera. Kabaja irreechaa irratti dhimma weerara COVID-19 dagatamuu akka hin qabne Ministeerri Fayyaa fi Biiroon Eegumsa Fayyaa Oromiyaa hubachiisan. Yommuu irreeffannu fayyaa keenyas dagachuu hin qabnu mata duree jedhuun mariin kutaalee hawaasaa fi bakka bu'ootaa dhaabbilee fayyaa hirmaachise taa'ameera. Olaanaa Yaaddisaa Dabalataa qindeesseera. Ayyaanni irreechaa bara kana fulbaana 22 hora Finfinnee fi fulbaana 23 hora Arsadeetti gaggeeffamu irratti tatamsa'inni COVID-19 akka nammaanneef haala dandeessisuu irratti Ministeerri Fayyaa, Biiroon Fayyaa Oromiyaa, Biiroon Fayyaa Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee fi Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa wal ta'uudhaan waltajjiin qopheessan giddugala aadaa Oromootti taa'ameera. Waltajjichis mata duree yommuu irreeffannu fayyaa keenyas dagachuu hin qabnu jedhuun abbootii gadaa dabalatee kutaalee hawaasaa garaagaraa hirmaachiseera. Hoogganaan Biiroo Fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa ayyaana calaqqee uummata Oromoo ta'e irreecha bara kanarratti hawaasni hirmaatu weerara vaayirasii kanaatiif saaxilamee maatii fi firoota isaatti fuudhee akka hin deemneef of eeggannoo barbaachisu kamiyyuu taasisuu qabu jedhani. Barreen gaddaa nama muraasan ayyaana irreechaa kabajnee jirra. Nama muraasan kabajuu keenyan jiraachuu keenyan arras garuu akka ayyaana haaraatitti kabajuudhaaf deemaa jirra. Kanaaf wanni baay'ee murteessaa ta'e jiraachuu uummata keenyaa, jiraachuu saba keenyaa, lammii keenya biyya keenyatti waan ta'eef isa booda hundumtuu ayyaanni soggaa kabajan kan bareedu waan ta'eef isa irratti xiyyeeffannee deemuu qabna. COVID-19 yeroo ammaa addunyaa irrattis biyya keenya keessattis ardii Afrikaa irrattis soggaa laallu baay'ee cimaa jira, mallattoo isaa jijjiiraa jira, gosa adda addaatitti argamaa jira. Kanaanis wal qabatee lubbuun inni gaagaa jiru waggaa tokko guutuu kan namoota keenya ajjeese ol yeroo ammaatitti kan ajjeesaa jiru kan lubbuu dabarsaa jiru sodaa guddaa nutti uumee jira waan ta'eef kan waggaa jennu akkuma duratti kaasaa ture ayyaanni irreechaa calaqqee uummata keenyatti yoo jenne kana dhiisuun ulfaataa ta'uu danda'a. Mootummaanis gumiin abbootii gadaatis kan amananii itti deemanii jiru. Kana waggaa goonu garuu akkamitti of eeguu qabna akka jedhu san irratti hojjechuun wal hubachuun uummata keenya barsiisuun keessattuu jala bultii kanarratti uummata ganaa odoo manaan ka'iin waan gochuu qabuu fi of eeggannoo inni gochuu qabu qabsiisanii deemuun baay'ee murteessaadha. Hawaasni ayyaanichaaf dhufu irra caalaan isaa naannoo Oromiyaa irraa ta'us abbummaadhaan kan keessummeessu bulchiinsa magaalaa Finfinnee waan ta'eef magaalichi hospitaalotaa fi buufataalee fayyaa qopheessuu irraa eegalee of eeggannoodhaaf kan taasifamu kamiyyuu qophiin xumuramuusaa hoogganaan Biiroo Fayyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Yoonaas Caalaa himaniiru. በሁሉም ክፍለ ከተማ ያሉ የጤና ጣቢያዎችና ሆስፒታሎች hospitaalotaa fi buufataaleen fayyaa magaalicha keessa jiran sababoota tokko tokkoon namoota rakkoo fayyaaf saaxilaman tajaajiluuf qophaa'aniiru. Kanaaf qophiin ayyaanichaaf barbaachisu xumuramuu ifoomsuun barbaada. Hirmaattonni sagantaa marii kanaas irreecha irree Oromoo ta'e kanarratti hawaasni keenya nagaan bahee nagaadhaan akka galuuf gorsa ogeessota fayyaa sirriitti hubachuun raawwachuu qabu jedhani. Of eeggannoon fayyaa keenyaa eegame fayyaa keenya eegganne irreensa kana sirriitti Oromoon bahee akka irreenfatu sabni biraas akka dhufee irreenfatu sabni naannoo biraallee gara Oromiyaatti gara Finfinneetti gara Bishooftuu dhufu kanallee uummanni Oromoo aadaa qabu sana aadaa wal kabajuu aadaa wal jaalachuu wal hammachuu sana itti agarsiisuu akka danda'u waliin kana hubannoo kennamee jirra karaa abbootii gadaa dabarsaa jirra. Namoonni ayyaana kana kabajuudhaaf qophaa'aa jiran jiru. Dabarsinees immoo namoota godinaaleerraa firoota keenya dhufanis ergaa dabarsinee akka of eeggatan of eeggannoon barumsa isa kanaan duraa odoo hin taane akka yaalloottis immoo akka isaan hin fudhanne sirriitti gadi fageenyaan itti himuu qabna beeksisuu qabna beeksisnas immoo karaa miidiyaas hojiin gurguddaan gara nannaa dhufan maaksii fayyadamanii akka dhufan yeroo taphatan illee dhiichisa jira waan ta'eef gaafsan guyyaa gammachuuti fageenya isaanii eeggatanii amma tokko akka achirratti hirmaatan achumarraa ergaan darbuutii qaban jedha. Ajajamuudhaan fayyaa ofii eeggachuun ayyaanicha daran kunuunsuudhaaf kan gargaarudha kan jedhan abbaan gadaa Tuulamaa fi walitti qabaan gumii abbootii gadaa Oromoo Goobanaa Hollaa.
Sabni Oromoos ta'ee sablammiileen biraa ayyaana kanarratti hirmaatan kamuu of eeggannoodhaan socho'uu akka qaban waamicha dabarsaniiru. Yeroo immoo nuyi hora Harsadii hora Finfinneetii irratti wal geenyu ummanni Itoophiyaa kun ummanni Oromoo kun amala gammachuu qaba. Amala gammachuu kana immoo walitti riiqataa hin utaalaa hin shubbisaa magaalonni teenyatuun kan naannoo kana jirtu Adaamaa kaasee Mojo kaasee Bushooftuu kaasee magaalota amma qaradha isaan kaasee baay'ina namaati kan qopheessitu baay'ina namaati kan simattu. Kanaafuu bakka jirtanitti of eeggannoo godhutu isinirra jira dhibee kana nageenya keessanillee akkasumatti eegutu isinirra jira waan ministeerri fayyaa jiru waan biiroon fayyaa Oromiyaa jiru waan biiroon fayyaa Finfinnee jiru ummatuma kanaaf ummanni kun akka nagaan oolee galu ummanni kun akka fayyaa isaa eegu. Ayyaana Irreechaa bara kanaa haalota rakkisoo garaagaraa keessatti kabajnus hawaasni ayyaana Irreechaa kabajuudhaa fi kutaalee biyyattii garaagaraarraa dhufan maatii fi firoottan isaaniitti vaayirasii kana akka fuudhanii hin gallee fi of eeggannoo socho'uun qabu jedhan deettaan ministeera fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaa. Ayyaanni Irreechaa kun bara kana yeroo kabajamu waan lama keessatti kan nuti kabajnu. Tokkoffaa Oromoon bakka jiru hundarraa walitti dhufee hawaasa hedduutu dhufa jenneeti kan nuti abdannu. Waggoottan darban lamaan kana keessatti haga barbaadamu lakkoofsi olaanaan turre hin beekama. Bara kana keessa namoota miiliyoonotaan lakkaa'amnutu walitti dhufuu danda'a. Kun adda isa taasisaa. Lammaffaan immoo COVID-19 yeroo kamuu caalaa yerootti facaatiinsaa hammeenya dhibee kanaa ol ka'e guyyaa guyyaatti wanti dhagahamaa jiru ulfaataa yeroo ta'e keessatti kan nuti ayyaana kana kabajaa jiru. Akkuma gidduu kan dhagahaa turtan namoota haga 47tti guyyaa tokkotti dhibee COVID-19 du'aa jira. Baay'een isaa Finfinnee keessa haa ta'u malee Oromiyaa dabalatee naannoleen hedduun dhibee kanaaf baay'ee saaxilamaati kan jiran. Of eeggannoo taasisuu keessattis hanga danda'ame fageenya eeggachuu irra darbee haguuggii afaanii fi funyaanii fayyadamuun dirqamuu qabus jedhan Dr. Darajjee Dhugumaa. Namni ayyaana kana irratti dhufu akka of eeggatu gochuun barbaachisaadha. Waan salphaadha tokkoffaan face maskiidha. Namni harka isaa keessaa kiisii isaa keessaa haguuggii afaanii funyaanii hin qabne jira jedhee hin yaadone. Bakka deeggaruu qabnutis hin deeggarra namni hundumtuu kana godhachuun barbaachisaadha. Ni lammaffaan immoo haga danda'ametti of eeggannaan taasifamuu qabu fageenya eeggachuudha. Kanaaf rakkisaa ta'uu danda'a haga danda'ametti garuu asirratti of eeggachuun barbaachisaa ta'a. Fi inni sadaffaan saanitaayizarii qabachuu harka ofii qulqullinaan eeggachuu manaa ba'anii haga ayyaana kana ayyaaneffatanii manatti deebi'anitti bakka adeeman hundumatti namni hundumtuu qulqullina harkaa eeggachuu baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kan ogoone dhibeen kun akka baay'ee hin dadarbanne xiqqeessuun hin danda'amu. Facaatisaa baay'ee xiqqeessuun hin danda'amu. Kun immoo namni hundumtuu akka hojiirra oolchuuf namni ayyaana kana ayyaaneffatu ayyaana kan dhufe duwwaa osoo hin taane magaalota keessatti namni nyaata hin qopheessaa bishaan namaaf hin kennaa wal deeggaruun hin jira waan ta'eef namni hundumtuu of eeggannoo kana hojiirra akka oolchuuf abbootiin gadaa keenya haaluma duraan eegaltanitti gorsa uummata keessaniif kennitan cimsaatti itti fufaa. Hawaasni keenya sin dhaga'a. Sagaleen keessan haga mana tokko uummata keenyaa hin deema waan ta'eef gorsa keessan kana cimsitanii akka nu dabarsitan. Hawaasni ayyaana kana kabajuudhaaf magaalaa Finfinnee fi Bishooftuu dhufanis talaalli ittisa vaayirasii kana bakkeewwan garaagaraatti qophaa'anii waan eeganii fi carraa kanaan akka talaalamanis Dr. Darajjeen waamicha dhiyeessaniiru. Keessumaa immoo qaamni barbaades COVID-19 mallattoo yootti dhaga'ame. Yookaan immoo ilaallachuun barbaada yoo jedhe tajaajila qorannoos bakka adda addaatti qopheessinee jirra waan ta'eef akkuma ayyaana masqalaa irratti yeroo darbe magaalaa kana keessatti goone namni kamii qorannoo taasifachuu hin danda'a. Tajaajila talaallees hin jira. Baay'een keessan talaallii fudhataa jirtu jedheen amana yeroo taanus kun cimeetti hufuu qaba. Isa kanas achumaan tajaajila kanas akka qophaa'uuf kallattiin kennameetii hin jira waan ta'eef namni kamuu fudhachuu hin danda'a. Akkuma Dr. Mangistuun kaase balaawwan adda addaas akka hin uumamneef namni hundumtuu of eeggannaan socho'uun barbaachisaa hin ta'a. Itti gaafatamummaa fudhachuun barbaachisaa hin ta'a. Namni yeroo baay'eetu walitti bu'u haguma namni baay'ee waan gaarii yaadu kan waan gaarii hin yaadnes jiraachuu hin danda'a waan ta'eef naannoo ofii ilaalaa of eeggachaa socho'uun barbaachisaa hin ta'a. Wanti kamuu yoo mudate garuu hospitaalonni Finfinnee keessa jirani
naannoo Oromiyaa keessa jiran naannoo Finfinneetti marsanii kan jiran baay'een isaanii qophii taate kan jiranii ogeessonni fayyaas tajaajila guutuu ni kennu waan ta'eef bakka adda addaatti dunkaanota keessatti tajaajila adda addaa hin kennama waan ta'eef namni kamiyyuu dhukkubni si walitti dhaga'ame mallattoon adda addaa walitti dhaga'ame tajaajila fayyaa argachuu akka danda'u ergaa keessan abbootiin gadaas walleewwanis miidiyaaleenis akkasumaan dabarsanii ergaa koo dabarsuu nan barbaada. Kan gabaase riippoortara keenya olaanaa yaaddessaati. Qaamoleen ayyaana irreechaa kallattii sirrii hin taaneen hubatanii fi ayyaanichi kan jaalalaa fi tokkummaa akka ta'e qabatamaan mirkaneeffamuu qaba jedhame. Akkaataa ayyaanni irreechaa horaa Finfinnee fulbaana 22 kabajamu karaa nagaa fi tasgabbii qabuun kabajamuun danda'amu irratti qooda fudhattoota waliin mari'atameera. Abdul Naasir Jamaal dabalata isaa qindeesseera. Ayyaana irreechaa hora Finfinnee fulbaana 22 magaalaa Finfinneetti kabajamu akkaataa karaa nagaan itti geggeeffamuu danda'u irratti aangawoota mootummaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee fi foollee waliin magaalaa Finfinneetti mari'atameera. Ayyaana irreechaa fulbaana 22 magaalaa Finfinneetti kabajamuuf milkaa'ina isaatiif koreen hundeeffamee hojjechaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaan itti aanaa paartii badhaadhinaa damee siyaasaa magaalaa Finfinnee obbo Alamaayyoo Ejjiguu qaamoleen ayyaana irreechaa magaalaa Finfinneetti kabajamu kallattii dogongoraan hubatan ayyaanichi kan jaalalaa fi tokkummaa akkasumas hammataa akka tahe qabatamaan mirkaneeffamuu qaba jedhan. Yoo ayyaana kana kabajnu namni odoo hin beekin irreecha keessattuu magaalaa Finfinnee keessatti gaggeeffamu bifa sodaatiin haala hin taanen hubate yoo jiraatellee dhugaasaaf haqa isaa baree ayyaanni irreechaa kan jaalalaa akka ta'e kan tokkummaa akka ta'e saba biraas kaan isa akka ammatu qabatamaatti agarsiisuudhaaf koreen hundeessuun gubbaa magodaatti hunda kan hammatu ta'uu isaatiin asirratti qaamni hirmaatu kan mileenatti lakkaa'amu waan ta'eef kana milkeessuudhaaf nuti warra konferensii yookaan marii paanaalii har'asti gaggeessinu kun gaggeessinee deemuu qofa don taane guyyaa lamaan hafte keessatti akkamitti hojiiwwan hafan hojjennee warra kaanis qindeessinee milkaa'ina isaatiif hojjenna kan jedhu yerootti hojii manaa fudhannu ta'a jechuudha. Ayyaana irreechaa fulbaana 22 magaalaa Finfinneetti kabajamu ummanni miliyoonaan lakkaa'amu irratti hirmaata jedhamee kan eeggamu yoo ta'u milkaa'ina isaatiif hirmaattotaan simannaan gaariin taasifamuu qaba jedhan obbo Alamaayyoo Ejjiguu jiraattonni magaalaa Finfinnees ayyaanichi madda galii qabatee akka dhufu hubachuutu isaan irraa eeggama jedhan. Ayyaana kana kabajuudhaaf balbala Finfinnee 5 seenu isa kana akkamitti siman dhufanii ayyaana kanarratti nagaan kabajanii nagaan akka deebaniif aadaan nuti ittiin simannu qophii kana keessatti ilaalama jechuudha. Kanaaf namni nagaan bahee nagaan akka galu warri as jirus warri Finfinnee keessa jiru waggaa waggaadhaan irreechi yeroo dhufu nagaa fidee akka dhufu biizinasii maallaqa galii fidee akka dhufu turizimii akka harkisu yoomnaa dhufa jedhee akka eegu gammachuudhaan akka eegu hojii keenyatu murteessaa jechuudha. Hirmaattonni marichaas duudhaa ayyaanichi qabutti gargaaramuun hubannoo sabaa fi sablammootaa cimsuun barbaachisaadha jedhan. Kanaanis sabaa fi sablammoota gidduutti tokkummaa fi jaalala kan cimsu aadaa isaanii akka walirraa baraniif shoora olaanaa qaba jedhan. Aadaa keenya yoo calaqqisiis waa'ee uffataa hin ka'a. Uffanni uffachuun uffisuun bitaniitillee amma maalidha namootuma biraa haalli uffata aadaa kan itti babal'isuu dandeenyu odoo uumame tokko aadaan kan ittiin calaqqisiisu keessaa uffannaa waan ta'eef jechuudha. በአጠቃላይ ካልቸሩን እንዲያቅ እንዲወራረስ እንዲተዋወቅ walumaa galatti aadaa walii akka beekan akka walirraa dhaalanii fi barataniif shoraa olaanaa qaba. Kanaan dabalatattis uummanni miiliyoona 5tti tilmaamamu dhufuun carraa turizimii bal'aa qaba. Qixuma sana faayidaa dinagdee guddaa qabaata. Mariisistoonni marichaas ayyaanni irreechaa kan lammiilee Itoophiyaa hundaati jedhan. Sablammoota hedduu wajjin jiran asiis keessummaa hedduu waamnee jirra. Keessummaa hedduutu simfaana jira. Kanaaf hammataa ta'uu keenya jaalataa ta'uu keenya irreechi immoo kan nama hundaa kan Itoophiyaa qabeenya biyyattii kana. Ayyaanni irreechaa kan nagahaa araara tokkummaa fi jaalalaa waan ta'eef ayyaanni kun karaa nagaa fi tasgabbii qabuun akka xumuramuuf qaamni hunduu gahee isaa bahachuu qaba jedhameera.
Waajirri bulchiinsaa fi nageenya bulchiinsa magaalaa Bishooftuu ayyaanni irreechaa karaa nagaan akka xumuramuu fi qophii xumuruusaa beeksise. Hawaasni ayyaana irreechaa irratti hirmaatus qaamota duudhaa fi nageenya ayyaanichaa booressuu fi socho'an saaxiluu irratti qaamota nageenya tumsuu qabus jedhameera. Mangistuu akkuma ayyaanni irreechaa hora Arsadiitti kabajamu karaa nagaatiin akka xumuramuu fi qophiin gahaan taasifamu waajjirri bulchiinsaa fi nageenyaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu ifoomse. Itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenyaa Komaander Taaddasaa Shibbiruu ayyaanni irreechaa karaa nagaatiin akka xumuramuu fi qaamota dhimmi ilaallatu waliin mariin taasisuun qophiin xumurameera jedhan. Ayyaanichi kun ayyaana uummata Oromoo bal'aa, ayyaana lammii Itoophiyaa guutuu akkasumas ayyaana addunyaa ta'uudhaaf deemaa jira waan ta'eef ayyaanichi kun haala miidhagaa fi hawwataa ta'een akka kabajamu fedhii qabnurraa kaasnee mariiwwan adda addaa gaggeessaa turree jirra. Mariiwwan kun abbootii gadaa magaalaa kana keessa jiraniin wal qabatee ayyaanicha kana akkamitti miidhagsinee kabajuu qabna kan jedhu irratti ayyaanicha kana akkamitti yaaddoo nageenyaa fi sodaa nageenyaa tokko malee kabajamuu qaba. Akkamitti hawaasa keenya irratti hirmaachisuu qabna, ayyaana uummataa akkamitti taasisuu qabna, nageenya isaatiin wal qabatee maal gochuu qabna kan jiru irratti marii adda addaa gaggeessinee jirra. Hawaasni irreeffachuu dhufus qaamota nageenyaa cinaa hiriiruun nageenya isaatiif kachuu akka qabanis Komaander Taaddasaan dabalataan himaniiru. Waan of eeggachuu qabnu of eegganne dhibee adda addaa irraa dhibee koovidii irraa namni waan of eeggachuu qabu pirootokoolii koovidiitiin namni of eeggatee sirnicha kana kabajee qaama nageenyaa cinaa dhaabbatee sirna kana ayyaana keenya kana nu jalaa balleessuun qabu namni kamiyyuu dirree siyaasaatii miti kuni dirree ayyaanicha keenyatti kabajannu waan ta'eef asirratti nu argamuu qabu kan jedhu qaba waan ta'eef uummanni kallattii kanaan ayyaanicha keenya kabajachuudhaaf qophii guddaarra kan jirrudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu Adde Alamtsaa Shifarraa ayyaanni irreechaa karaa nagaatiin akka xumuramuu fi hawaasni gahee isaa baachuu qabaa jedhan. Ayyaana kana immoo milkeessuu keessatti uummanni Oromoo kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa jiru hunduu kan biyya alaas jiru ayyaanni kun karaa nagaatiin jalqabamee karaa nagaatiin irreeffatamee akka xumuruu danda'u duudhaa uummata Oromoo karaa calaqqisuu danda'uun agarsiisuu danda'uun ayyaanichi kun akka milkaa'u gochaa deemuu keessatti gaheen guddaan gaheen leencaa gahee uummataati. Kana keessatti abbootiin gadaas gahee guddaa taphachaa jiranii tokkummaadhaan ayyaanni kun irreechi nagaadha, irreechi jaalalaa, irreechi waa hunda waan ta'eef irreechi irree kenna kan jedhu dhugaadhaan nagaa ta'uu isaa, jaalala ta'uu isaa, obbolummaa ta'uu isaa karaa agarsiisuu danda'uun tokkummaadhaan hojiin guddaan hojjetamaa jira. Dargaggoonni magaalaa Bishooftuu fi kutaalee Oromiyaa fi guutuu biyyaa irraa dhufanis qaamota ayyaanicha booressuu fi socho'an saaxiluu irratti dammaqinaan hirmaachuu akka qabanis dhaamameera. Keessattuu dargaggeessi bulchiinsa magaalaa Bishooftuu keessa jiru kan magaalaa adda addaa irraa dhufu godinaalee adda addaa irraa dhufu aadaa isaa kabajachuudhaaf namni dhufu hundi aadaan isaa gonkumayyuu kallattii boora'uu hin dandeenyeen kallattii faalamuu hin dandeenyeen sirna ayyaanicha isaa kabachiisuu qaba. Namoota ergama adda addaa fudhataniitu as keessa galuu danda'an jedhameetu shakkames kan jiraatu kan ta'u yoo ta'e bitaa mirga isaa eeggatee of sakattee bitaa mirga isaa laallatee namoota mallattoo adda addaa agarsiisuudhaaf yookaan immoo sirnicha kana saganticha kana balleessuudhaaf faaluudhaaf maqaa isaa xureessuudhaaf ergama adda addaa fudhatanii namoonni dhufan kan jiraatu yoo ta'e qaama seeraatiif dabarsee akka kennuu danda'uu fi kanallee nu caala hawaasa bal'aa keessatti yakki raawwatamuu danda'a waan ta'eef hawaasni bal'aa immoo bakka hedduu jiraachuu danda'a waan ta'eef bakka yakki raawwatamu hundaayyuu hawaasni bal'aa hin jira jedhamee waan yaadamuuf gurraa fi ija uummatarraa miliquu hin danda'a waan ta'eef isa kan jabeeffatanii akka eeggachuu danda'anii fi ayyaanni irreecha hora Harsadii fulbaana 23 dilbata dhufu Bishooftuu hora Harsadeetti kan kabajamu ta'a. Gadaaf galateeffachuu Oromoo birreeffachuu tokkummaan nuna bulchuu tammaa seeneef kadhachuu anaan kate gaafachuu Manni maree bakka bu'oota uummataa appilikeeshinoota dijitaalaa hojimaata saffisiisuu danda'an 4 beeksise. Appilikeeshinoonni dijitaalaa kunniin odeeffannoo haala salphaan wal jijjiiruun dandeessisuu jedhameera. Kana malees appilikeeshinoonni kunniin
qaboo yaa'ii fi ragaalee bara 1934 irraa kaasee mana marichaa keessatti argaman haala salphaan argamsiisuu kan danda'an ta'uu afyaa'in mana marichaa obbo Taaggasee Caafoo ibsaniiru. Odeeffannoo argachuudhaafis yeroo fi maallaqa kan qusatan hariiroo uummataa fi bakka bu'oota uummataa kan cimsan ta'uu isaanii afyaa'ii obbo Taaggasee Caafoo ibsaniiru. Marii Addis Wag qopheessummaa waajjira ministeera muummeen gaggeeffameen dhimma hundeeffama mootummaa haaraa fi ijaarsa biyyaa irratti mari'atameera. Ababaayoo Kafanii dabalata isaa bal'inaan qopheessee jira. Miira haaraan waadaa haaraa hundeeffama mootummaa fi ijaarsa biyyaa mata duree jedhuun mariin Addis Wag taa'ameera. Waltajjii marii Addis Wag waajjira ministeera muummeetti yeroo yeroon gaggeeffamuu irratti hayyootni, hooggantootni, qaamoleen hawaasaa garaagaraa yaada isaanii dhiyeessaa turaniiru. Waltajjii guyyaa irraa kanarratti waajjira ministeera muummee bakka bu'uun yaada kan kennan obbo Fissahaa Yettaagasuu biyya cimtuu ijaaruu keessatti utubaawwan 3 jechuunis dhaabbilee walabaa ijaaruun mootummaa fi uummata jidduutti walamantaa uumuun fi ijaarsi dimokiraasii murteessaadha jedhaniiru. የትውልድ ግንባታ አይ ቲንክ ይሄ አዲስ ተቋቋሙ መንግስት በጣም አተኩሮ መስራት ያለበት ብዬ ማስበው መጪው ትውልድ ላይ mootummaan haaraa hundeeffamu xiyyeeffannoo guddaa wanti irratti hojjechuu qabu keessaa tokko dhaloota dhufu irratti haalota dhaloota karaa sirriirraa maqsan hedduutu jiru. Dhalootni amma jiru kararraa maqeera yoo ta'e sirreessuun baay'ee ulfaata. Dhaloota dhufu irratti yoo hojjetame garuu jalqabummaa daa'imummaa isaaniirraa eegala waan ta'eef salphaadha. Daa'imman irratti miira obbolummaa uumuun waldhabdee isaanii marii qofaan akka hiikkatan taasisuun salphaadha. Ciminni dhaabbilee kanneenii akka dhaabbilee dimokiraasii ittisa biyyaa faati qofaa isaaniitti biyya cimtuu hin ijaaran. Nageenya amansiisaa fi itti fufiinsa qabu uumuu ilaalchisuun yaada kan kennan Koloneel Fiqira Yesuus Kabbadaa caasaan nageenyaa biyyoolessaa haala qabatamaa gaanfa Afrikaa yeroo yeroon jijjiiramuu hordofee sodaa fi saaxilamummaa akkasumas aggaammii uumamuu malu bifa ga'umsa olaanaan qolachuu dandeessisuun kan haaromfamaa deemuu ta'uu ibsaniiru. አሁን ይህን ዘመን በምናይበት ጊዜ ፖስት ሆሎር ላይ ነው ይዞት የመጣው የራሱ የሆኑ መገለጫዎች አሉ። ከመገለጫዎች ውስጥ አንደኛው ሉላዊነት የምንለው bara keessa jirru calaqqeewwan garagaraan ibsuu dandeenya. Calaqqeewwan kanneen keessaa tokko globalizationidha. Globalizationin dhaloota kana qoraa jira. Karaa biraan ammoo modernizationin faallaa duudhaa gaarii biyya isaatiin akka hiriiru taasisaa jira. Xiinxalaa sodaa yoo taasisnu hawaasni saaxilamaa ta'uunsaa sodaa nageenyaa ta'ee argama. Kanaafuu haala qabatamaa addunyaa jijjiiramuun bifa walgituunidha. Hojiin nageenya biyyattii kan hojjetamaa jiru. Bara abdiifaa fi qormaatan guutamne keessatti argamna kan jedhan komishinarri komishinii karooraa fi misooma Dr. Fitsum Asaffaa immoo mootummaan haala qabatamaa wayitaa'uu bu'uureffachuun dhimmoota dinagdee goree sakatta'uun furmaata kan kaa'u ta'uu ibsaniiru. ከዚህ በፊት አስፈልጎንም በተለያየ ሁኔታ ደግሞ ፖሊሲዎች በተሳሳተ መንገድ አስቀምጠን መንግስት በኢኮኖሚስ በጣም ሄቪ ሆኖ ቆይቶ ነበር. Asiin dura nu barbaachisee ta'uus danda'a yookaan ammoo imaammanni bahee dirqamsiisee ta'uu mala. Dinagdeen biyyattii mootummaadhaan dhuunfatamee ture. Amma booda garuu seektarri dhuunfaa mootummaa bakka bu'uun dinagdee hojjechuu qaba. Hojiin mootummaa kana boodas bakka seektarri dhuunfaa hin qaqqabne qofa hoogganuu fi haala mijeessuudha kan ta'uu qaba. Guddina fiduu qabna. Hiyyummaa hir'isuus qabna. Guddinni nuti finnus qulqullina qabaachuu qaba. Kan carraa hojii itti fufiinsaan uumuu ta'uu qaba. Guddina ijaarsa gamoon fakkeeffamu osoo hin taane guddina hunda giddu galeeffatee yookaan misoomaawaa ta'uu qaba. Waltajjii marii Addis Wag guyyaa irra taa'ame kanarratti waggoottan kurnan dhufan keessatti dambii naamusa hojjettoota mootummaa mirkaneessuun tajaajila uummataa saayinaa fi saffina qabu uumuuf hojjetamaa jiraachuu komishinarri komishinii siivil sarviisii obbo Bazaabbii Gabrayesus himaniiru. Manni marii naannoo Amaaraa yaa'ii bara hojii jaaffaa isaa xumura taa'eera. Yaa'ii kanaanii manni marichaa bajeta naannichaa kan bara 2014 birrii biiliyoona 80 fi miiliyoona 100 raggaaseera. Haleellaa gareen shororkeessaa TPLF fi misoomaalee naannichaa barbadaa'an deebisanii ijaaruu bajetni dabalataa akka barbaachisu miseensonni kaasaniiru. Pirezidaantiin naannichaa Ageenyoo Tashaagar deeggarsaa fi haalota garaagaraa bajeta dabalataa argachuu fi hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Yaa'iin mana marii haaraan naannichaa inni calqabaa bor kan taa'amu yommuu ta'u, pirezidaantii naannichaa dabalatee mudamtoota garaagaraa akka raggaasus eegamaa jira.
Mootummaan federaalaa fulbaana 24 hundeeffamuu fi qormaatalee biyyattii mudatan maqsuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhame Abiy Alii Daddafoo dabalata isaa qindeesseera. Itoophiyaan fulbaana 24tti mootummaa haaraa hundeessuudhaaf qophaa'aa jirti. Mootummaan haaraan kun hundaa'uudhaaf immoo biyyattiin waggoottan 3 darbanitti bu'a bayiiwwan hedduu keessa darbitee jirti. Gareen shororkeessaa buutu gocha badii raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irraan gaheen kaayyoon isaa gareen kun biyyattii addaan diiguudhaaf kaayyeeffatee socho'aa tureera. Gareen kun immoo biyyattiin dirqamaan gara waraanaatti akka seentu ishee taasisee jira. Duula walabummaa fi birmadummaa biyyaa eegsisuudhaaf taasifame kanaanis biyyoonni lixaa tokko tokko maqaa mirga namoomaatiin Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf socho'aa turuun ni yaadatama. Itoophiyaan dhiibbaa kana hunda dandamachuudhaan mootummaa haaraa ummataan filatame akka hundaa'uuf waxabajjii 14 filannoo geggeessiteeni paartiin siyaasaa caalmaa sagalee argate bu'aa filannootiin sadarkaa naannootti mootummaa haaraa hundeessaa jira. Caffee kabajamaan kun guyyaa irraa afyaa'ii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee akkan tajaajilu ergama naakannuusaatiif ummata Oromoo aadaa fi seenaa boonsaa qabu kanaafi sabaa fi sablammoota naannoo keenya keessatti jiraatan biroo tajaajiluudhaaf filamuun carraa fi ulfina guddaa waan ta'eef caffee kabajamaa kana galateeffachaa gammachuu guddaa natti dhagahame ibsuun barbaada. Asirratti ergama guddaa fi amaanaa ulfaataa yeroo murteessaa kana keessatti naaf kenname itti gaafatamummaa fi amanamummaan kaka'umsaan kutannoo olaanaadhaan bahachuuf qophaa'aa ta'uu koo ibsaa mul'ata cimaa fi ergamtoota gurguddoo caffeen qabatee hojjetaa jiru milkeessuun kan danda'amu sochii namni muraasni taasisuun waan hin taaneef galma gahiinsa ergamoota kanneeniitiif hundi keenya harka wal qabannee akka sochoonu waamicha koon dabarsa. Bulchiinsa magaalaa Finfinneettis manni maree haaraan hundaa'ee mootummaa haaraa raggaasisee jira. ስራዬን እንደምፈጽም ቃል እገባለሁ። Haaluma kanaan mootummaan federaalaattis hundaa'uudhaaf namoonni bakka bu'oota ummataatiin filannoo marsaa 6ffaa kanaan sagalee ummataa argatan gama paartii siyaasaa mootummaa hundeessuudhaaf fulbaana 24 qophaa'aa jiru. Kun immoo biyyattiin mootummaa fudhatama ummataa qabu hundeessuun gama dimokiraasii fi haqa qabeessummaatiin ofii isheetii filannoo gaggeessuun nageenyaa fi tasgabbii biyyaa uumuudhaaf gargaara. Badhaanni biyya kanatti akka inni lafa argatu, lafa hojii argatu, gaggeessaa argatu, gaggeessaa kan immoo kan to'atu mana maree cimaa akka inni argatu gochuuf boqonnaa haaraadha jechuudha kun. Mootummaan sagalee ummataatiin filatame jiraachuun dhiibbaa biyyoonni addunyaa garagaraa biyyattii irraan gahan hir'isuun biyyattiin gama hundaanuu cimtee akka dhaabbattu taasisa. Muummeen ministeera keenyaa Abiy kophaa ta'ee rakkachaa jira. Funduratti gini kaabinee kana hoo dhaabe haaraan hoo ijaare wanna gaarii dhufuu danda'a. Haala qabatamaa biyyattiin yeroo ammaa kana keessa jirtu irraa kahuudhaan qaala'insi jireenyaa akka tasgabbaa'u diinagdeen biyyattii akka fooyya'uuf hojmannee mootummaa haaraa kanarraa eegamudha. Itoophiyaan riisoorsiin nuti qabnu qabeenyi uumaa kan biyya kanaa nuti qabnu akka gaafa Afrikaatiif gahaadha. Yoo korraapshina dhabeemsifne dalagaa kireet godhuu irratti ijoollee yuunivarsiitii irraa baate dalagaa kireet godhuu irratti mootummaallee nama waa dalagatu nama bizinesaa nama daldalataa faarmarii biyya kanaa warra lafa qotu jechuu kiyya gargaaruu irratti xiyyeeffachuudha. Gaafa namni tokko akka namaatti akka gandaatti akka biyyaatti waliigalee waliin dalage amata 10 keessatti biyyituun we can make Ethiopia heaven on earth. Yeroo hunda dhaamsa rakkoowwan gama nageenyaatiin wal qabatee mul'atan akka hiikamanii fi mootummaa haaraa fulbaana 24 Itoophiyaan hundeessitu kanarraa lammiileen biyyattii hojii guddaa eegu. Gama hojii dippiloomaasiitiinis biyyattiin addunyaa irratti dhageettiin ishee akka dabaluu fi tokkummaan yeroo ammaa kana biyyattii keessatti dagaagee jiru kun cimee itti fufuudhaan mootummaa haaraa kanarraas wanta guddatu eegama. Filannoo biyyaalessaa marsaa 6ffaa naannoo Sumaaleetti fulbaana 20 bara 2014 filatamuu fi qophiin xumuramuu waajjirri boordii filannoo biyyaalessaa damee naannoo Sumaalee hubachiise. Uummanni naannichaas filannoo fulbaana 20 gaggeeffamuu fi qophii ta'us
beekseera. Siisaay soorichaa dabalataa qindeesseera. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa naannoo Somaaleetti fulbaana 20 filatamuuf buufataaleen filannoo 3,978 filannoodhaaf qophii ta'uu boordiin filannoo biyyaalessaatti waajjirri damee naannoo Somaalee hubachiiseera. Itti gaafatamtuu waajjirichaa Natsaannat Baqqalee filannoo naannichatti filatamuuf lammiilee miiliyoona 5,200 ol galmaa'uu hubachiisuudhaan naannoo filannoo naannichaa keessaa naannoon filannoo 23 morkattoota mana maree bakka bu'oota ummata naannoleen 72 immoo morkattoonni mana maree naannichaa kan itti filataman ta'uu hubachiisaniiru. በክልላችን ወደ 5,212,606 naannoo keenyatti namoota miiliyoona 5,200,212,606 ta'utu galmaa'e. Filattoonni galmaan kunis buufataalee filannoo 3,978 kan galmaan yoo ta'u godinaalee 11 naannoo Somaalee keessatti jechuudha. Naannolee filannoo 23 irratti dorgomtoonni mana maree bakka bu'ootaa naannolee waliigalaa 72 irratti ammoo morkattoonni mana maree naannichaaf ni filatamu. ምርጫ ክልሎች ለህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ሲያስመርጡ አጠቃላይ ለክልል ምክር ቤት የሚያስመርጡት ደግሞ 72 ምርጫ ጣቢያዎች ናቸው። Qophiin filannoo dursee jalqabuu kan hubachiisan adde Natsaannat meeshaaleen filannoo buufataalee halaala jiranitti dursanii geejjibsiifamuu hubachiisaniiru. የተወሰኑ የሚቀሩን ቅርብ የሆኑና meeshaalee filannoo dhiyeessuun muraasatu nu hafa iddoolee dhiyoo ta'anitti jechuudha. Sanaan ala iddoowwan fageenya qabanitti dursinee fulbaana 16 irraa eegallee meeshaalee qaqqabsiisaa turre. ከረም 16 ጀምረን ቁሳቁሶችን ማሰራጨት ላይ እንገኛለን። Jiraattonni naannichaatis filannicha hirmaachuudhaaf kaardii fudhachuudhaan qophii ta'uu hubachiisaniiru. Filannichi nagaan akka xumuramuufis gahee isaanii kan baatan ta'uu eeraniiru. Adeemsi sagalee kennuu filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa naannoo Somaaleetti filatamu kamisa ganama sa'aatii 12 irraa kan eegalu ta'uu waajjirri boordii filannoo biyyaalessaa damee naannichaa hubachiiseera. Gabaasa dhiyaateef Siisaay Soorichaa Jigjiga. Murtoon uummata kibba lixaa Itoophiyaa fulbaana 20 bara 2014 beenchi sheekkootti gaggeeffamuu fi haal dureen xumuramuusaa himame. Jiraattonni sagalee kennuufis qophii ta'uu isaanii himaniiru. Abaaboo Maammoo dabalataa qindeessiteetti. Guyyaa booruu bulchiinsa naannootti galmaa'uuf uummattoonni kibba lixa Itoophiyaa murtee hawaasaa eeggataa jiru. Haaluma kanaan uummattoonni godinaalee Kaafaa, Daawuroo, Beenchi Shaakoo, Shaakaa, Lixa Oomoo fi aanaalee addaa Kontaa murtoo sagalee kan kennan ta'a. Aanaalee 6 fi bulchiinsa magaalaa 2 Beenchi Shaakoo keessa jiran murtee hawaasaa gaggeessuuf qophii barbaachisaa xumuruun guyyaa sagaleen kennamu eegaa jiru. Magaalaa godinichaa kan taate jiraattonni miizanamaanis guyyichatti sagalee isaanii kennuuf qophii ta'uu dubbataniiru. ሁሉም ሰው ተነስቶ የራሱን ውሳኔ የሚሰጥበት የራሱን ድምጽ የሚሰጥበት ዕለት ስለሆነች namni hundinuu guyyaa itti murtii isaa fi sagalee isaa itti kennu waan ta'eef anis gama kiyyaan qophiin irraa barbaachisu taasisuun guyyaa sanatti jalqabaa kan sagalee kennu anadhaa jedheen qophii addaa taasisee jira. እኔ በጣም 100% ዝግጁ ነኝ። Ani dhibbantaa dhibba qophiidha. Guyyaanis dhiyaachaa jira. Akka dargaggoo tokkootti kanan barbaaduuf sagalee koo kenna. Guyyaa sagaleen kennamuttis rakkoon kamuu akka hin uumamnee fi gahee isaanii akka baatanis jiraattonni kunniin himaniiru. ሰፈሬን እንደዚሁም ይሄን ከተማን odeeffannoo kennuun hawaasnis seeraan akka sagalee isaanii kennaniif gahee kiyya nan bahadha. Godina Beenchi Shaakootti itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenyaa Koomaandar Daawit Ximootewoos naannolee fi buufataalee filannootti rakkoon akka hin mudanneef qophii barbaachisu taasisaa jiraachuu himaniiru. በሁሉም የምርጫ ጣቢያዎች ላይ የጸጥታ ኃይሎች ምደባ ተሰጥቷል። Buufataalee filannoo hunda keessatti humni nageenyaa ramadameera. Bakkeewwan garaagaraattis hawaasicha hirmaachisuun qophii taasifneerra. Bulchaan godina Beenchi Shaakoo Fiqiree Amaan gama isaaniitiin filannoon milkaa'inaan akka gaggeeffamuuf qindoominaan hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. የምርጫ ቁሳቁሶች በሰላማዊ መንገድ ምርጫ ጣቢያዎች ላይ እንዲደርሱ የማድረግ meeshaaleen filannoo rakkoo tokko malee buufataalee filannoo akka ga'anii fi akka mootummaatti waan deeggaruu qabnu deeggaraa turre. Hojii wal hubannoo fi wal deeggaruu hojjetamuu baay'ee hojjenneerra. Filannoo boor Beenchi Shaakootti gaggeeffamuu fi namoonni 200,000 fi 70,000 ta'an kan galmaa'an yoo ta'u walumaa galatti ammoo godinaalee 5 fi aanaalee addaa tokkotti filannoo murtoo uummataa irratti hirmaachuuf lammiileen miiliyoona 1.3 ol galmaa'uun himameera. Daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira ammoo gara odeeffannoo biyya